Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan chaanaalii jaalallee entertainment har'aas deebineeti jirra. Chaanaalii keenya kan yeroo hunda mana keessanitti barumsa keessan fidee isin barsiisu har'aas barumsa eegalleeti jirra. Barnoota har'aatiin unit 3 barnoota ji'oogiraafii kutaa 11ffaa irratti argamna. Mata dureen barnoota har'aa natural resource and conflict over resource kan jedhudha. Kana jechuun immoo wal dhibdee qabeenya uumamaa irratti mudatuu fi akkasuma immoo qabeenya uumamaa kanneen akkamiiti, akkasuma wal dhabdee gosa akkamiitu qabeenya uumamaa irratti mudata kan jedhu unit 3dha yookaan boqonnaa 3ffaa kutaa 11ffaati jechuudha. Mee introductionii boqonnaa kana waliin haa ilaallu. San dura immoo namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan eegala. Maatiileen keenya immoo akkuma durii like gochuun akka eegaltan abdii qabna. Nu faana tura. Introductionii yookaan seensa boqonnaa kanaa irratti akka argamee jirutti waliin haa ilaallu. This unit presents in importance of land as a natural resource, its function and use as well as management strategies jedha. Kana jechuun ammoo boqonnaan kun barbaachisummaa lafti akka qabeenya uumamaatti barbaachiftuu fi akkasuma hojiiwwan lafaa akkasuma immoo itti fayyadama lafti itti fayyadamuu fi tooftaalee bulchiinsaa waa'ee lafaa yookaan qabeenya lafaa kana kan dhiyeessudha. Qabeenya uumamaa keessaa lafti bu'uura akka taate nu argisiisuuf jechuu jalqaba yookaan introductionii irratti waa'ee lafaa wanni kaateef. It appreciates the classification of resource as renewable and non-renewable jedha. Kana jechuun immoo qabeenyi uumamaa kuni qabeenya haaromfamuu fi kan hin haaromfamnetti ramadamuun isaa ni dinqisiifatta yookaan immoo waa'ee kanaatis yoo duraan hin dhageenye ni dhageessa jechuudha. Common pool resource under immense human pressure will be identified jedha. Akkasuma immoo qabeenyi puuliidhaa qabeenya waloo dhiibbaa dhala namaa guddaa jala jiru ta'uun isaa addasiif baafama jedha boqonnaa kana keessatti. The air depletion and the consequence will be described jedha. Akkasuma immoo hir'achuun qabeenya uumamaa kanaa fi bu'aan isaaniitis siif ibsama jedha boqonnuma kana keessatti jechuudha. Transboundary rivers shared by 2 or more countries and regional cooperation on the sustainable use of the waters of the mentioned river will receive due focus jedha. Kana jechuun immoo qabeenyi lafatti aanee jiru qabeenya laggeenii yookaan immoo qabeenya bishaaniiti. Laggeen daangaa ce'ee biyyoota qaxxaamuru jechuu transboundary rivers ugguu jedhe. Laggeen akkasii biyyoota daangaa ce'anii biyyoonni lamaa fi isaa ol addaan qooddatanii fi itti fayyadaman bishaan laggeen caqafaman itti fufiinsa qabuu irratti tumsi naannoodhaa xiyyeeffannoo barbaachisaa akka ta'e ofuma keetiifuu yeroo barumsa kana argatte ni argita jedha. This unit likewise appreciates the water resource potential and the use of Ethiopia in comparison to neighboring countries like Egypt and Sudan jedha. Kana jechuun immoo boqonnaa kana keessatti boqonnaan kuni akkuma dandeettii fi itti fayyadama qabeenya bishaanii Itoophiyaan biyyoota ollaa kanneen akka Masrii fi Suudaan waliin wal bira qabamtee haalaan eeguu ilaaltu waa'ee Itoophiyaa kanaas ni dinqisiifattu yookaan appreciate goota jedha. This unity finally winds up by giving a brief explanation of conflicts arising over the use of natural resource jedha. Kana jechuun immoo boqonnaan kun dhumarratti wal dhabdee itti fayyadama qabeenya uumamaa irratti uumamuuf ibsa gabaabaa kennuudhaan kan xumuramu ta'a jedha. Amma immoo
gara mata duree 3.1tti darbine in ilaalla yoo jenne viidiyoo isinitti dheeressuu ta'a waan ta'eef har'aaf asitti dhaabne muraa wantoota ilaallee turre baay'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Nu faana waan turtaniif galatooma. Jaalatamtuu koo yaa urjii bakkalchaa jaalalli kan kee jireenya marachaa kunoona ofeeraa laalalkan gurraacha sagaalii dhagaa na dhowwee utaalcha sagaalii dhagaa na dhowwee utaalcha. Jaalatamtuu koo hedduudhaan argee jaalatamtuu koo bareedduu akka kee jaalatamtuu koo kanaaf taate garuu jaalatamtuu koo ansi qofaan argee jaalatamtuu koo guuteessi uume rabbiin jaalatamtuu koo kennaa uumamaanii jaalatamtuu koo faaya koo bareeddu jaalatamtuu koo kanneen kaanaanani. Fayyaanaa ta'ee dheeradhuu umrii narraa yaaddawii ni dabarti marri jiruuf jireenya guutuuf ansiin filadhe hojii ameera kunoo harka koo kennadhe abbaan kee ni hawwa si barsiisu si janaa jenullee natti dhiisu waa malli na dhibe ammaalan godhaa manguddoo ergadhee tan si fuudha jaarsolii ergadhee tan si fuudha manguddoo ergadhee tan si fuudha. Halkanii fi guyyaa yaanni koo si biraa ni miidhamta jedhee taa'eetiin iraara si dhabuun fadhuu guyyaa tokkoofillee shaggeetoo sin obsu dirqameeti malee na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa duraa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa ormi nutti naafaa hin dhokonnaa. Na eegimee waarii dhufeetiin taphannaa